السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرى جرتو بليوان كينيا ربي جلاتي هندم تكسريو فيديو كان جل كبا كا افتني لقيتني لايك قدا ريبوست قدا شير قدا اجان نو بوليتين كينيا مكانسي بوليتين كينيا سورة سيارغار تنكون مكانسي مصرا محمد أمينو جلمتي دلتو قلنا أرسي أنا هيتوسا إتياتي أكو منما بيجي ستيرونتي jireenya si jiraachuu laafi biyya keessatti haalli mijataa waan hin taaneef gara Saawud Arabiyaa deemtee amata lama hojjettee ijoollee lama daa'imman lama biyya keessaa qabdi jaarsallee qabdi galiin jaarsisii fidu gahaa waan hin taaneef mana kiraa keessa jiraatu mana ijaarradhaa akkuma namaatti jettee biyyaa baatee Saawud Arabiyaa erga geesseen booda amata lama hojjettee ijoollee koos yaadeera kontiraata koos fixeeraa gara biyyaattan gala jettee wallaahi shaantaa qopheeffattee qodaa qopheeffattee waa hunda qopheeffattee deemuudhaa tuukaa jiru guyyaan muraasni dhafee duute jechuudha gahan sagalee obboleettii keenyas qabadheen jira sagalee madaamis qabadheen jira hundayyuu amma xumuraatti dhaggeeffadha baay'ee garaa nama nyaata mee obboleettiin keenya bakkisiin akkisiin itti duute jedhame kunooti baharri jedhame akkuma isin argartan isii bucuu kana jedhanii kaan bahara isii bucuu jalartu kanaa jedha kaan immoo baharuma isa guddaadha jedha Allahu alam walumaa dhaggeeffanna mee sagalee isiirraa kaafna beebi. Lagarra jirraa bahu mataa jechaa jirraa alhamdulillahi lagaan nu deemte namittiin ganama kana nuun dhufte manatu jiraa beektanii akkasii wallahi fataa jechaa jirra alhamdulillahi galata kun sagalee numa obboleettii keenyaati ammas jira. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sirrii jettee sin jedha. Inshallah kan haburaa kana kun bilama sarbisi kanneen gurgura malee isa hin gurgure eeguma galuun kiyya galuu taate isa kana gurgureetti sana irratti ijaaradha hin guddatan waan ta'eef rakkoo hin qabu sin jedha qaaliitii inshallah. Rabbina laafise yookiin mootummaan nu gargaaru danda'a mootummaan illee akka itti ijaaratanii nu mijeessuu danda'a waan hojjetan mootummaa ta'eef hospitaala keessa dalagaa beektaa jaarsi kiyya kanaaf inshallah alaa kulli haali yoo marabee dhabee jedhee isuma kana gurguree itti fayyada isuma kana gurguree ijoollee itti fayyana onaa qabaatee onnoo biraadha jedhee yaada sinjaa qaaleetii inshallah rabbi waan jabaatte naa laafise. Egaa akkuma isin argartan waa'ee mana ijaarrachuuti isin karoorsaa jirtu biyya galee mootummaa yoo haala nu mijeesse bamana goota hospitaala keessa hojjeta waan ta'eef galee tan mana ijaarradha itti mana ijaarranne ijoollee siitii mana ijaaruu biyyaa baate ijoollee siirraa bakkee tafte garaa nama nyaattu dubartiin haadha keenya dubartii obboleettii keenya dubartii haadha manaa keenya shamarran biyya arabaa kanaan mataatti baadhanna amma immoo madaamiisiif firoottan isiittiin haasaan sagalee si dhaggeeffannee walitti deebinaa. إن الحمد لله ما تتجلوا إيه صار في سجلوا أسرار أجيفتكونا. هذا جنب البحر. أيوة هذا اللي جنبه هي دخلت وما قال أحد وغرقت والحمد لله وماتت. هذا أمر الله. لا حول ولا قوة. طيب داين إيش سويتم؟ لسه والله الكفيل بيسوي الأوراق والإجراءات. أنتم يعني أنتم اشتري إيه يعني أنتم مو جاد أول ما جاد عندكم. كيف جات عندنا؟ يعني قصدك انتم مو خفيل يعني أنا أخت الكفيلة يا حبيبي. يعني مو أخت الكفيلة اللي عندها حقتها. أيوة خلاص إن شاء الله لما يجهزوها وكله تجهز أوراقها عشان عارفة أنت عندنا إحنا هنا الحكومة تقفل في الأيام الإجازة إحنا اليوم الجمعة عندنا فهمتي؟ متى يا أختي هذا الدنيا كلنا نموت أنت تموت أنا تموت يعني طريقنا الموت يعني كلنا نموت الحمد لله بس الموت يعني يجي لكن واحدها كده فجأة والله. سقلني مدامي كان هذا كاشة وانت أبي وبعدين فوتو وبلتي كنا تودي سني قد ديسا رتقين تالتو ونن سيدتي مو بربادة جارسي سي سلا دايركتي دبي رابل بلافي تينا سانتري sagalee miidiyaa irra deddeemaa jiru nama saaddaam jedhamu nama maal jedhamu rabbii jedhi tiktookii irra naa kaasisi hin barbaannu sagaleen ta'inaa jedhe guutummaan guututti jechuudha ani immoo akka naannoo arsiitti yookiin immoo akka sikkoo mandootti
intalli tokko yeroo eerumtusi kan abbaa faadhaa qofaa mitii jedhamti yoon dogoggore na sirreessaa intalli kan gosaatii intalli kan araddaati intalli kan gandaati kan biyyaati kan jedhamu jira haasaan jechuudha haadhaaf abbaansi yookiin obbolaansi yookiin carraa viidiyoo kan argitanii obboleettii keenya sagalee taa'amu jettani obboleettii keenya haqasii akka inni bahu akkasiin itti duute qorachuutti galla kanaan achi jaarsisi nu dura dhaabatee lakkii birriinsii natti argamee jira anaan jedhee afaan isaatiin sagalee isaa sin dhageessuu hin danda'a waraabeen jira jechuudha birriinsii natti argamee jira qadaadha namni ajjeese hin jiru qadaadha bishaan keessa galtee bahara keessa galtee duutee maal naan jedhe maal jechuudha naan galle mee isinis yaada keessan komentii jalatti nu barreessa sagalee taanu yoo jettan hadharaa kaafne ho'ifne obboleettii keenya sagalee taanu yoo mulakki bakka arga jaarsisii intalli kan jaarsa qofaa taate jaarsisii mirgatti qabaa si dhowweera dhaabadhunaan jettanis yaada keessan barbaachisan sagalee kana sinii fide viidiyoo kana riipost sheer walii godhaati viidiyoo madaamii wajjinaa isaan immoo deeqaa 5 hunda isaa guutuu isaa footoo sitiin sinii gadhiisa hunduma keessan rabbiin jecha isin jaalladhaa galatoomaa ulfaadhaa firoottan yoo jiraattan anfirasiiti sagalee nuuf hataamu jedha. Carraan shamarran biyya Arabaa kunoo akkana ta'a. Osuma mana ijaarrannaa kana godhannaa san godhanna jennee waa dhibba yaannu karaatti hafnee irbaata allaattii taana. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Viidiyoo kana hanga dhumaa akka dhaggeeffattan wannan sin taasisee fi obboleettii keenya kana eengedda akkuma isinii dabarse miidiyaa guutuun wal jalaa fuudhaa akka jirutti obboleettii keenya kana maal akka ishiin taatee duuti ishii maal akka ta'e namni addaan baasee beeku tokkollee hin jiru. Haa ta'utii garuu madaamiin yookaan immoo kan ishiin bira teechuu duutee jirti alhamdulillah immoo haa taate jettee jechuun duutii obboleettii keenyaa kun akkaataa itti ishiitti gammachiisedha akka isheen dubbatteetti jechuudha. Kuni baay'ee nama dhibaa baay'ee nama rakkisaa ofishiitii duute moo madaamitu ajjeese moo ofishiitii bishaan ishiin itti baddee duute jedhanis ishee cinaa jirtu xiqqishuu kanaadha jechuudha. Inni biraa immoo abbaa manaati obboleettiin keenya kun haadha ijoollee lamaati. Ijoollee lamarraa ijoollee kootitti manaan ijaarradha jetteeti kan biyyaa baate baay'een keenya kan jiraannu dhala keenyaaf ilmoo keenyaaf nuti shamarrani jechuudha. Kana keessa warri dhiiraa giddiin qabanii obboleettiin keenya kun abbaa manaa hojjetaa mootummaati kan isheen qabdu mana yaalaa yookaan mana akimaa keessadha kan isheen hojjettu jechuudha. Inna abbaan manaa kiyyaa haala nuu mijeesse mootummaanis haala nuu mijeesse ijaarsifachuu dandeenya jettee kanaasoftu waa'ee manaati waa'ee ijaarsa manaati galuufillee kontiraata ishii fixattee shanxa ishii hunda isaatu rattabattee waa hunda xumurattee galuufidha qophiin ishiin irra jirtu. Haa ta'u garuu jireenyi ishii galiin jenneeni karaatti hafii jedheeni karaatti hafteerti dhala ishii akkumarraa baatee irraa fagaatte akkuma yaaddetti osoo hin argiin karaatti hafteerti. Asumarraan lubbuu ishee rabbii yaa jannatu jecha itti aansuudhaan abbaan manaa ishee maal jedhee qadaraa erga duutee sagaleellee hin ta'inaafiidha dhiisaa baqqaa cufaa dubbii kanaa birriin ishii maallaqni na bira ga'ee jira jedhe. Inni waa'ee du'a ishee osoo hin taane waa'ee maallaqa ishee asitti gubachaa baate waa'ee maallaqni isa bira ga'uudha malee waa'een du'a obboleettii keenyaa kun isa yaaddechine jechuudha. Yeroo tokko dhiirri kun akkamitti akka yaadus hin beeku jechuudha. Dhiira hunda osoo hin taane dhiirri keessattuu hojjetaa mootummaa ta'an shamarri keenya hojjettoota mootummaatti heeruman jechuudha. Baay'een isaanii miidhamtoota jedhee yaada. Maaliif jennaan hojjettoonni mootummaa baay'een isaanii shamarran wajjin hojjechaa oolu shamarran argaa oolu jechuudha. Bakkuma hojjetassanii shamarran akka ofii kana jaalachaa oolu. Inna shamarran hojjettuun taane dhiira tokko yoo jaalattee jette baay'ee miidhamtuudha jechuudha. Inni achitti kan biraa jaalata ishiin manatti kushiinaa manaa taatee manatti haftee isaaf jireenya tajaajiltuu akka sarraatinyaa akka kaddamaa biyya Arabaatti kaddamnu kana mana teenyee daa'ima isaa guddisaa uffata isaa miiccaa mana isaa qulqulleessaa kaddamna jechuudha. Inni immoo bakka ba'u sanitti akka barbaade ta'aati jechuudha kan galu. Akkasumas immoo biyya ormaa baanee biyya ormaa dhufanii baay'een
inni achitti hojjetaa mootummaa ta'eetu maallaqni koo omaan godhu omaa irra hin oolu jedhee asitti ishii rakkisaa jechuudha. Ofii bara achitti hojjetaa mootummaatiin ni argata gabii galfata jechuudha. Egaa osoo wal gargaarsa ta'ee obboleettiin keenya kun mana kana ijaaruuf erga biyyaa baatee wal gargaaranii mana kana ijaartee xumurtee galuu dandeessi jechuudha. Inni garuu achitti kana yaanne duuti ishiituuf isa gammachiise fakkaata akka sagalee hin ta'inaaf jedhutti jechuudha. Akka kootitti akka mucayyoo tana hin beeku bakka ishiin baates hin beeku miidhuma irratti argee akka nama tokkootitti jechuudha. Garuu shamarran biyya Arabaa ta'uu isheetitti anis iddoo kana jiraachuu kootitti keessi koo na gubata. Dirqama sagalee ta'amuufis dirqama dhugaan obboleettii keenya ba'uunis dirqama. Madaamitu darbee duute moo ofiif fajjeefte moo sababa abbaa manaatiif moo kuni adda bahuu qaba jechuudha. Dhugaan isinitti hima haqni kun yoo ukkaamamee awwaallameetu hafee maatii isheetiif haadha isheetiif gubaa bara baraa ta'a jechuudha. Gubaa yoomillee keessaan baane dhalli ishee kun maaliif akka duute sababa maaliitiif akka duutee qofaanii furmaataan argatu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf kanaafuu namni tokko wanti kun sagalee ta'amuufiin dirqama akka mataa kootti jechuudha. Dirqama sagalee ta'amuufi qabu malee akkanatti dhokatee hafuun miidhama guddaadha jechuudha. Shamarran biyya Arabaatiif illee boqonnaa hin ta'u jechuudha. Maaliif duutee obboleettiin keenya kuni amma madaamiin isheen duutee jirti alhamdulillah jettee ani kafiila isheetii miti obboleettii kafiila isheetii jette. Dubbiin kun dhugaadha moo sobaadha? Dhuguma obboleettii kafiila isheetii? Dhuguma dubbiin kun dhugaadha? Sababni isheen duuteef maalidha? Sababni bishaan sanitti ofiif itti baddee bishaan xiqqishuun tun akkamitti nyaachuu danda'a? Masbaahaan kun akkamitti nyaachuu danda'a? Hundi keenya maali ijoollee faana masbaahaa akkanaa kana daakaan oollu kecha oolaan turre mee dhugaatti deebina? Meeqa keenyatu jara wajjin deemnee masbaahaa akkanaa kana kecha seennee daakaa oollaa? Dhuguma ishiitu of ajjeese bishaan kana keessatti yaaddeetti baddee moo jalatutti gate moo abbaa manaa santutti gataa jedheetu ajaje. Kuni dhugaan ishee bahuu qaba jechuudha. Dhugaan ishee bahuu qaba. Kanaafuu sagalee ta'uuniif dirqama akka yaada mataa kootti sagalee ta'uuniif dirqama malee dhugaan ishee awwaallamee hafuun qabuun jedhaanii yaada kennadhaa jedhamee irratti yaadni koo isa kanaadha. Turtiin wajjin gootaniif galatoomaadha. Yaada qabda saanduqa koomentii jalatti balleechaa turtiin wajjin gootaniif galatooma. Baay'ee.